نبرت أكاس أما فرن نيبر يسوس دوغا أما أرغتني أيوة وان إنه فصفوني وان إنه فواموني يسوس إرغما ربي أكتاي أف إن اللي أكاسو فينجرا كنو بلس كين أمانوئيل كاسوما اتفا اتفق أرقى مصطفى أما اتفق بر الآن صار مصطفى يتشم في لتما لا تما ده أكاسي عندي ما قادر عن اللي قاري يا أباو في فكر ربي في لتا أكاسي اتفان مال غدا دوبت هفامتي أما في لتما تهو قبجريتنين مصطفى تهي أكاسي أمانوئيل اللي كلمة الأمانوئيل أرمو أمانتي أمان جتشون أمانا كبيرة كيامو نما أمانا بات ربي ساتايسو أكان أسمان والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم نما هندا رب كرا غندا نغايات غندا دغات غندا يسوس اتديمو خدو كغندا يسوس الرادوفي غندا جنتا كا تمر اتديمو يسوس اتديمو هدو سنت ربي نما مرايو وما المناماتك غدا جچو إرادو برتي أديف قراچس إسلمان إسرائيل قفامتي كوام أورومو ليني وما فرنج ليني ياما Arabas ni yaama gurraacha fargitanii bifaan addaan fohu jechuu ganda nagaatti nama mara yaama wayahdi man yashaa'u nama ofii fedhe qofa keessaa itti qajeelcha warra san keessaa kunoo akka obboleessa keenna Abdii faa obboleessa keenna Amaan faa obboleessa keenna Mustafaa faa asuma keessa kunoo obboleessa keenna Daawud faa maqaa duraanii yoo waamne kaa kunoo Dr. Abdusalaam faa akkana kanatti gammeetti kuufiyaan kee Abdusalaam wal beeytaniini Abdusalaam adaba namarra kaajee dafee bukku fee لا ما نجر كونو ما شاء كا الله ايوه انت فاهم شهاده قبس ابو شهاده نو قبس سمعت أشهد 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 الله الله لا إله اله إله إلا الله إلا الله أشهد وأشهد وأشهد أن محمدا أن محمدا أن محمدا رسول الله رسول الله رسول الله كان كونوا نتبين تقول دفن جرنا وأن عيسى وأن عيسى ترجمة إجمع ربيتي يسوع أكاس يرجم ربي تقرأ ربي ترجم ربي قبرت سنة بيت إيه نبي عيسى نقدر بتشيسات هو شهادان تهانات هو أكاسي أيه دلق الرئيس ربنا جرا أبشر أبشر جماعة روندا إيدا وبليان كنوجي اتفق. براتو مصطفى بقى جرات تنبو سرانو نمان دعوة للبلين ديفتر هندار بيجلفات التعمل اللبون هوجين كيسا يوب حفون قبو بيتو اتما Maaliif دبلت koottoo ani dhugaa dubbachuuf baay'ee masin jaalatame yeroo baay'ee walfalmii keessan jala taa'ee ilaala gastii erga dhugaa maaliin fide ragaa fi ni jedhama waan ta'eef dhufee kibbee jala taa'ee dhaggeeffatu. tokkootu jedhe yoo ni figarte jedhanillee ragaa namaan jedhani kanaaf hin dhufne jedhe gaaf tokko yookaan kufa Isiniin hin karakkaroo ani jaluma taa'ee dhaggeeffadhee tolchite waa barumsa fudhee ba'a. baga tolchite akkas ta'uu yoo dhufan kijiba namni baay'ee kijiba hin kijibin kan jedhu caafamee jira sani namni hin kijiba baay'ee beekta osuma arguuti imbija soo kun rakkisaadha Ustaasi dhamarrana duukaa suu diddaniin isin wal falminee turre garuu dhumarrana diddani gaa naan dide cufattani sogga imo rageen amdiinis dhiisanaa jedhe bakka hin beeka ما بقت أنا مانويلين ama dhiisi galee fi dhiisa doktor amdiina dhoowwe Ennaan iddoon isinii qaba baay'ee. abshira abshira Baay'een sin jaaladhaa. Wallahi sin Laayif immoo banneedhuma haasaa irra kaa kun argasii. Akkas. Qoom callifne ree sheerillee isinitti gochaan jira. waan takka naan dhufa jechuun waqtiin waan jedhe malee dhaggeeffadhee hojii keessa obboleeyyan keessan fiduudha amma miidiyaa duuba jechuudha nama hedduutu jira warra mu'allafaa wajjin akka jam'iyyaa furqaanitti hoolaa tokko finnee fi kun har'a irra garmaamaa jiranii akkas nu waliin turaa nu waliin bulaan affeeraa keenya yoo rabbi fide insha Allah biiznillah obboleeyyan keenya nama hedduutu as jira rabbiin nu haa tiksu nu ammallee dhaamsi dhaamnu obboleeyyan keenya ka afaan tokko wal dhageenyu jechuu ka qaama keenyaa saba Oromoo ka ammas afaan keenya dhaga'u hundaafu warra dhugaa barbaaduuf dhugaan takkatti maa dhugaan laman jirtu dhugaa takkatti san
akka Salmaan Alfaarisiin biyya Faarisirraa bahee qotee baasee dhugaa argatetti argatuu qabdanii sanirraa kun obboleeyyan keenna warra dhugaan galtee fi rabbi irra haa tursiisu. Warri dhugaan shakkii isinitti taate ammallee hin turinaati daddafaati shahaadaa qabadhaa jennaani. Garee shahaadaa keessatti har'a namni 10-20 shahaadaa akka qabatu barbaanna. Biiznillah. Rabbi fayyaan ufaakan. Keessaa nama 766 keessaa namni 66 yoo muslima ta'e malee kuuwwan jaruma haa dhageeffatan sirriitti hageessanii galtu sirriitti dhageeffadha. Hin jarjarinaa garuu iyyuu lafaa shahaadaa qabadhaa akka jahannam isin hin nyaanne jennaan. Yesuusis ni dhufaa gaafa dhufeetiin hin jedhe Qur'aanaan nama waggana jechuu akka hin daganne wangeelli shaaramee akka jiruu fi Qur'aanni immoo bakka akka bu'e marruu hubatuu beekuu qaba. Tanuma dhaamsa goonaa nuti akka dhaabbata keenya dhaabbata Furqaan Associationitti. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Eebbifama. Umrii dheeraa dhaabbu. Hin dhufnaa banaa. Namatu salaama isiniin jedha. Kun diinaaraa bar diina yaasii bar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. جرت أبو؟ جرى الحمد لله. إيه وانتم زبدة؟ تكسنوا عيد مبارك كل عيد عام مبارك. وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. آمين. كمبرنا كمبر هدو. Gaarii hunda bara dhufullee warra waliin jiraatu rabbi nu haa godhu hundi keessanuu kan jalaa gubbaa kan viidiyoon Happy Eid baatan al-Adha. I have sent you inbox but you didn't respond. wallahi I was busy this week especially thank you Maybe. I'll look at it inshallah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saudi Arabiyaanis dhufe gaafuno الله أكبر. ودم ساقن دندي. awoloota sagaleen hin beeka jedhee miyya soosoo siin beekaa bare أنا فيديو بقربو لك قالنا هولان سنيف كلاميرا. آمين. شبون سنيف دي فميرا. amen hoolaa miila lama moo miila afurii kanaan na rakke هولا ميلا فوري قالنا هولا كان يقارن Nakas, ممات يا kono. مجرة. akkas rabbi بري sirraa جريني jaalatu. كيساني بفميرا. amen واقعي آمين بري بر. جريني كيساني قال ما تشونغوتيرا. amen جريني كيسان تدور حالا قال ما تشونغوتميرا. amen ما أنا في ماتين كيسان تكفميرا. amen درا في دوبين كيسان تكفميرا. amen nama waaqayyo eebbifame أو تيكا واقعي يوتين إجميرا. amen amen حواسا إسلام من على جرنغوتو أكما كريستوس يامت تكر إسلام ما تياميرا. yaa meera وان إسن جتن أني إساني بوسيرا. buuse قلبين إساني بناميرا. abanam amen أنني إساني بناميرا إسلام ما فرطو في كوبايرا. amen amen gooftichi isaa eebbisu والسلام عليكم. ayye Asuma jazakumullah Ustaz Asumaan gaaffii ay tokko sayya asuma jirtan anuma qofaaf Itoophiyaa keessa yaa rabbi Itoophiyaan asuma فونجي يا نبيك تودا أخي والله. afuura qofaaf Asumaan Ustaz hundi keessanuu warri dhageeffachaa jirtani amma gowwayyaa amma ni sayyaadhaan asitti kufi yoon jedhe kun amantiidha. Amantii namaa tuquudha. kuf laa maal amantii miti san Ustaz islaama Abumaaz kufa. Kun amantii namaa tuquudha yaa uummata. laa amantii ajaja isin ajaja Uummanni duula nurratti kaasaa jira. Ispeeshaalii nuti amantii namaa namni dhakaatti Abada. amanuu danda'a. Amantii namaa hin arrabsiina amantii keenyaan nuun jedha nuun. akkas Pirinsipilii mootummaa yookiin immoo konstituushinii heera kaa'ame osoo hin taane nu amantii keenyaa jalqaba nu dhorka nuun. akkaana dhugaa keeti Kanaafuu warri ولا karaa تسبوا miidiyaatiin الذين duula garaagaraa يدعون nurratti من adeemsisaa دون jirtan الله نجد dhaabbadhaatii of ilaalaa nuti amantii namaan tuqu keenyas tuquu hin eeyyamu warri amantii islaamaa arrabsan ergamaa rabbii nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam arrabsan as nu waliin jiraachuu jira magaalaa keessa nuti osoo amantii namaan tuqiin osoo amantii namaan arrabsiin garuu abaluun hidhamuu qaba abaluun seeratti dhiyaachuu qaba jedhanii miidiyaa irratti afaarsaa jiran so seerri ilma namaa hundumaafuu amantii hundumaafuu wal qixatti ilaala yoo akkas ta'e nus warreen amantii keenya arrabsan seeratti nuuf adeessan nuti amantii namaa hin arrabsinu nu amantii keenyaatu amantii namaa arrabsuu nu dhorkanu dhugaa akkanuma jechuudha warreen sagalee keenya dhageessan hundi keessanu nuti amantii namaa hin arrabsinu warra amantii keenya arrabse warreen islaamummaa arrabsan warreen nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam fuula miidiyaa hawaasaa irratti dhufanii arrabsan seeratti nuuf dhiyeessan stiil magaalaa keessa jiraachaa jiru magaalaa biyya kana keessa jiraachaa jiran
seerri hundumaafuu hojiirra ooluu qaba. Nuti amantii namaan arrabsinu. Kan qotiyyoon iyyuu malee qacceen iyyite jedhan. So let this law just equal. Akkas jechuu barbaadna kan man jedhan. akkana uf jechuun amantii miti ifaaf ifatti maqaa nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kaasanii jarri arrabsuutti jiran jarri waan hamaa dubbachuutti jiran ifaaf ifatti jiru islaamummaan amantaa akkanaati jedhanii biyya keessa taa'anii namoonni gurguddoo jedhaman namoonni beekamtii qaban haala kanaan dubbachuutti jiran walaakin uf kufi jechuun amantaa wahiidhaa hin wakkalu amantaa wahiidhaa bakka hin bu'u Abu Mu'aaz Akkas ta'e ragaa. hin bu'u yoo hin bu'a jedhan ta'e immoo ragaatiin nutti haa dhiyaatamu jechuudha. Kuni amantaa wahiidhaa bakka hin bu'u amantaa wahiidhaa ragaa hin bu'u. Hinumaa'uu gurguddaan abbootiin amantii sanaayyuu wanna kana irratti gadi fageenyaan irratti hojjetaa jiru. Uf kufii kana booksiidhaan akkanatti namatti akeekanii nama kuffisuun kun akka inni waan hin taane ta'e hundinuu irratti riyaakti irratti hojjechuu jiran amantiin abbootiin amantaa gurguddoon iyyuu jechuudha. Waliyyuu walirratti hojjechuu jiranii kanaaf kuni arrabsoo amantaadhaa miti kuni warri gurguddoon warri amantaa muslimaatti qeeqanis nuuf adabamuu qaban seerri jiraatennaan itti nuuf gaafatamuu qaban. Yaa asumaan immoo dhaamsa ishee xumura ani kan hin jechuu barbaadu warreen miidiyaa hawaasaa kana fayyadamtan hundi keessanii nuti sobuu akkaan dhorkaadha hin sobnu nuti hin kijibnu garuu waan jarri jedhaa jiran kanaaf defend ofirraa godhuun immoo dirqama self defense is a natural right. Hundi keessa warra keessa jirtan self defense is a natural right mirga uumama rabbiin ilma namaatiif kenneen ofirraa deebisuun jechuudha. So karaa kijibaatiin warra olola nurratti adeemsifamaa jiruuf nuti immoo karaa dhugaatiin ofirraa qolachuun mirga qabna jechuudha. Maaliif miidiyaan hawaasaa kunu ruulii fi reguleeshinii kaa'eeru qaba waan karaa miidiyaa kanaatiin namni dabarsuutiif. So nuti soba fabricate goonaa osoo hin taane karaa dhugaatiin we defend ourselves. We defend our religion. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. እሞ ጀዛኩሙላህ የመጨረሻ መልእክት ነውና በደንብ ስሙልኝ። ኡፍ ኩፍ ጀቹን አመንቲ ኬኛ ቃምኒ ጀዱ ዮ ጅራተ ኪታብ አመንቲ ኢሳ ከሰት ጥቅሲኑ ሀከኑ ስንገለ ጥቅሲኑ ሀከኑ አቺቦ ደሞ ረፍ ቆጥምነ ለማፋ ይሞ ወረ መቃ የርገማ ረቢ ሰለዋቱ ረቢ ወሰላሙ ዐለይሂ ያሜ ብየ ከነ ከሰት አረብስ ዋን ፎከታ አናን ሲላን ጀደምነን እርገማ ኪያን ጀዳ ቱረ ሰረትኑ ፋዲያቱ absolutely ወሰላሙ አለይኩም Galatoma. qaama dulloo malee qalbiin hin dulloomtu jabaadha rabbi umrii sinaa dheereessu akkana jenna saabit assalaamu alaikum sinlee warri viidiyoon baatan kan hundi keessanuu baga jiraattan jabaadha diinaa ofii barachaa itti nama afeerra nuti hanguma nabi Muhammad jaalannu Ciisaa ilma Maryamillee jaalanna jiran nuti nabiyyoota isin maqaa xureessitan wangeela keessa tokkoffaa kan gartee maqaa nabiyyoota xureessu jiru waan haadha abbaa kiyyaan ejjaa hin jedhan namni qaamni abbaa kan kee hin ejjiin sagaggaalee osoo hin jedhe obboleettiin ta'e firri kee hiriyyaan kee jedhe hin ustu luut ejjaa jedhan ilmaan isaati hojii ejja jedhan jedhan nabi Nuh alayhi salaam rabbiin addunyaa kanarraa tokkoffaa tawhiidaan isa filatee erga biyya lafaatitti Adam tokkoffaa nama ergame inni farshoo quufee qullaa deeme jedhan wayaa sirra kaayyate san qofa Daawud alayhi salaam jaartii namaa ijaazaa buusee taaptaap godhee ulfeessee jedhan Nuhi kana jedhe abadan ummanni kun irraa qulqulee yaa Daawud innaa ja'alnaaka fil ardi khaliifa nama jee rabbiin filate nama seenaa isaa agartee yoo qur'aana keessa rabbiin nabiyyoota hunda qissaa isaan rabbiin ummata kana hunda ummata gartee baraarii ummata normaalii jara akkasiitii mijarri kun bar warra rabbiin filate wangeelii tokkoffaa ejjaa fi sharmuuxummaan maqaa isaan balleesse waan jarabar warra zinaa dalagu kana jedhan kun ragaan 21 takka Maatiyos irratti odhaytan warra qaraxa gartee gibira gartee haqama nam gibira hanamarraa guru fi warri tokkoffaa awwaluu wantee man yadkhulul janna akka wangeela warri jannata jireenya bara bara dura seenu jara kana jedhan tokkas taate warra intalti bunnaa beetiiti warri taaptaap ijaazaa wal buusuu jannatuma deema maal Yesuus fudhachuu isa galche so kanaaf waa hunda nuti waan wangeelli gartee maqaa balleessee bira dhaabbanne mirga nabiyyootaatis rabbiin qulqulleessee isaan filate ummataaf fakkeenya ta'e ummata ejjarraa nama dhorku jarri kun warra ejjuu miti warra dhugaa dalagu warra walqixxummaa mirga namaa bira kutee mirga bineensummaa eegu jarri kun jennee dubbachaa jirra so eeni ejjeeroo jettan hin saalfattani rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa qajeelchu kanuma jenna
Kasi baabaan as deebi'aniiti shattamam jedhaa waan jettan inshaallah. Tibil bilani. Abu Talha welcome atilleen. Adam Yasin. Sani gara lallabaa deemna bakka afirra. عليكم ورحمة الله وبركاته. الله وبركاته. Yaa Adam. Si cubbuun fide jedhanii maqaa kana cufa guddaa geenyu akkuma si goona siitu biyya lafa. أبو ماز Jirtu كم نجاه؟ nagaa alhamdulillah. Arab welcome. لا يا أخي جواد ربي ملي عمري سعادة ريسوتي Hunda keenya وان غاري جرت غيرين شهادات نسمع عندنا إيه akkaasi. ummata karaa qilee waan jaanami yaa'u kana karaa jannataa siyaamuun bareeda. Shakkii qaba. Baggandiitti nama yaamanu ganda gaarii sanitti nama yaamna. Eenyu ka? Gaarii kan nama yaamanii. Muhammadiin nama yaame karaa isaati. Waalaikum salaam. Assalaam. Maashaallah jabaadha wallahi Wa sinii innaka abbaa lakabiir caalaa. asrati. Asinti koonturillee jabaatte Gareen shaadaa walumaa galatti jabaattan bakka deemtan qilleensa addunyaan masaraarraa eegalee ilaa hanqa qabriitti namni isin beekan qaduutti jabaadha lallaba wallahi. kasi Reenaa dhiiftanii asara. mindaa keessa rabbi jannataa. Eenyurraa in ajriya illaa alallah. Waa takka warra tiktook irraa hin barbaannu kan yaamnurraa waan barbaannu islaamarraa waan barbaannu wala nabiyyoota irraa illee waa takka hin barbaannu rabbi malee. Nabiyyooninu mindaan keenya rabbi rahmaan irra jira jedhan. Maal wayyaamne nuti jara keenya umrii gaggabaabduma tana keessa ooma lamaa sadii dubbataa jira waan ulamaa ittiin irraa dhageenye. Maali nabiyyoota rabbi ka waggaa 950 yaame la hawla wala 950 jechuun tapha seetani umrii da'awa. Bar guyyaa 9 miti sa'a 9 miti bar torban 9 miti baatii 9 miti bar amas 9 miti bar 900 ante maal jiraatati ummata nabi Muhammad keessa kan kas jiraatu ni injiru nabi Muhammad ghalib ummani irra hedduu nabi ummata khiyyaa jedhe ummata irra umrii xiqqoo jiraatu sanuu warra dura jannata seenu jara kan maa bayna 60 wa 70 khaachi waate qodaanga 80 70 dhibba keessa seene DVD bana taka baktiyaa nasiib chaansii wayii rabbi sii baase akka biyya alaa agartee hiree wayii nama baate jedhan akkasii sii baate jechuun ummata keessaa waa xiqqasho walii galle kanaaf jabaadhaa da'awaa umrii teessan nabiyyoonni umrii isaanii hedduu fixan waa hedduu mudattan da'awaa irratti hin rukutamta hin reebamta hin tumamta hin ajjeefamtallee yoo rasee ajjeesan maali ati gartee laa ilaaha illallah jettee duutee jennaan namni si ajjeessanis guyyaa tokko hin du'a bar hundinuu an ajjeefame fuula rabbii duratti wal mormuudha achi dura walii qabamuuf ta'a ati tooyida irratti du'a carraa barbaadde rabbiin